Uumamni dachii kanaa akkuma bifaa fi akaakuu isaanii amalaanis walii adda. Kanaanis addunyaan tun wantoota dinqii ta'anii fi afaan nama qabachiisan danuu ta'anis waa'een allaattii rihaa jedhamu adduma. Rihaan sanyiiwwan allaattii Ameerikaa kibbaa keessatti argaman keessaa isa guddaadha. Uumamni kun lafa margaa filatee toora bosonaa naannoo paarkiiwwanii fi iddoowwan kunuunsa garaagaraa keessatti heddummaataa dhufuun qalbii daawwattootaa booji'aa jira. Rihaan sanyiiwwan allaattii keessaa amalaan callisaadha. Sagalee rihaa kan dhagahamu yeroo wal hormaataati. Uumamumaan waqtii wal hormaanni isaanii gahuu waan beekaniif heddummatanii bakka tokkotti walitti qabamu. Sana booda bakka hanqaaquun itti buufamu qopheessuun hojii isa kormaati. Rihaan dhaltuu hundi bakka rihaan kormaa qopheessetti hanqaaquu buusanii biraa qajeelu. Kan nama raaju garuu hanqaaquu hammachuun cuucii yaasuu fi kunuunsee guddisuun dirqama rihaa isa kormaati. Kormaan dirqama isaa bahachuuf al tokkoon hanga hanqaaquu 50 hammachuu danda'a. Kanas ji'a 6-7 yookaan 7-6 eega hammateen booda hanqaaquu cabsee cuucii keessaa yaasa. Kana booda rihaan hanqaaquu bustes ta'ee lubbu qabeeyyiin miidhaa geessisuu malan hundinuu bakka cuucoliitti hin dhiyeessu. Ofumaaf irraa eegee hanga ji'a 6tti guddisa. Kan nama dhibu immoo ilmoolee isaa qofa kunuunsurra darbee cuuciiwwan gartuu biraan kan abbaan irraa hin jirre biroos yoo arge ni guddifata. Rihaa dhaltuun jalqaba hanqaaqxee biraa deemtes cuuciiwwanitti akka hin siqneef ni ari'a. Gaheen rihaa dhaltuu hanqaaquu buusuu qofaa jechuudha. Hojiin hafe hundi kan rihaa kormaati. Cuuciiwwanis gaafa hanqaaquu keessaa yaa'an irraa jalqabee isuma jala fiigaa saffisaan guddachuun walakkaa waggaatti uf danda'u. Rihaan deebi'ee wal hormaata raawwachuudhaaf yoo xiqqaate waggaa 2 turuu qaba. Rihaan tokko hanga waggaa 15 jiraachuus danda'a. Allaattiin kun akaakuu 2 kan Ameerikaa rihaa fi Daarwiin rihaa jedhamutu jiru. Guddinni qaama isaanii garagara yoo ta'u, Ameerikaan rihaa kan jedhamu guddaa yoo ta'u haga meetira 1.5 dheerachuu danda'a. Ulfaatinni isaatis haga kiiloogiraama 25 ta'a. Daarwiin rihaa kan jedhamu garuu dheerinni isaa meetira 1 hin caalu. Ulfaatinni isaatis kiiloogiraama 10 gadi. Baalli yookaan kochoon rihaa bifa daalacha kan qabu yoo ta'u mormi isaa jalli immoo gurraacha. Garaa fi kotteen isaa bifa adii ofirraa qaba. Kotteen isaa jabaa fi dheeraa yoo ta'u quba 3 qofa ofirraa qaba. Rihaan koola guddaa qabaatus akkuma guchii barrisuu hin danda'u. Garuu fiigicha irratti colleedha. Sa'aatii tokko keessatti kiiloomeetira 64 fiiguu danda'a. Kochoon isaa barrisuu hin dandeenye fiigicha irratti ammoo madaala isaa eeguun akka saffisuuf gumaacha. Rihaan soorlachee keessatti ramadama. Firiiwwan biqilootaa fi marga dabalatee ilbiisota, reeptaayilotaa fi sanyiiwwan hantuutaa soorata. Rihaan ooyiruu namaa seenee midhaan waan mancaasuuf qonnaan bultoonni Ameerikaa kibbaa akka diinaatti ilaalu. Gama biraatiin garuu namoonni foon hanqaaquu fi gogaa isaatiif jecha kunuunsanii horsiisanis jiru. Dachiin tun buburreedha akkuma jedhamu maarree haala kanaan haati rihaa kormaadha moo dhaltuudha jennaree Naashinaal Ji'oogiraafii wabeeffanne.